Sirni dorgommii Miss Turizimii eegaluuf jedha. Keessummoonni kabajaa waamamanis bakka isaanii qabataniiru. Bareedduuwwan naannoo Oromiyaa godinoota adda addaa irraa dhufanis bakka isaanii qabatanii mimmiidhaganii babbareedanii dabaree isaanii eeggachaa jiru. Maarreegaa qophichi eegaluuf isa dura garuu Oromoon aadaa fi safuu qaba. Eebbaan akka eegalaniifis abbootiin gadaa gara waltajjiitti affeeramaniiru. Kalcha noof kalcha horaa bula nuti abbootii gadaa bakka buune malee abbaa gadaallee miti. Ammoo Booranirraa dhufnee Dr. Borbor Buleefaa abbootii gadaa Booranaa isaan kana bakka buunee yaamichi kanaan dhufne eebbaan jalqabnaa akkuma hangafaatti noof kalcha aadaa Booranaatti yoo eebbisan bobbaan nagaa barii nagaa yoo jedhan namni nam jalaa qabu nagee jedha. Kanallee akkasii wal barsiifna. Barii nagaa halkan nagaa guyyaan nagaa dhalli nagaa dhalchi nagaa xiqqaan nagaa guddaan nagaa jaarsi nagaa jaartiin nagaa daa'imii nagaa daa'imtuun nagaa elelleen nagaa elemtuun nagaa ilma gaadiin nagaa tisaawuleen nagaa biyyi nagaa biyyiteen Itoophiyaan nagaa Oromoon nagaa Oromiyaan nagaa Oromiyaa kaaba kibban nagaa bahadiyaan nagaa handhuura Oromiyaa Finfinneen nagaa finnisa Oromoo bakka maraa nagaa nu warra odaa shananii odaan roobaa nagaa odaan bultum nagaa odaan bulluq nagaa odaan bisil nagaa odaan nabee nagaa ardaan odaa nagaa warra nagayaa hawaaqi fula hundaan nagaa guutu warra wal qabatee ol guddatu warra biyyuu fi guddis waaqi nu haa tolchu horaa bula horaa nagayaan gala deebana. Eebbisaanii haphee ta'ee nutti haa qabatu jechaa itti aansuun immoo Komishinar itti aanaa Komishinii Turizimii Oromiyaa kan ta'an obbo Abiyyuu Tasammaa ergaa baga nagaan dhuftanii dabarsanii jiru. Dabalataanis hoogganaa biiroo aadaa fi turizimii kan turan obbo Kabbadee Deessisaa haasawaa gabaabaa taasisanii jiru. Itti aansuunis abbootiin seeraa Miss Turizimii bakka isaanii qabatanii jiru. Bareedduu adda baasuuf qophii isaanii hundumaa xumuranii waan jiran fakkaatu. Warreen hojicha irratti hirmaannaa guddaa taasisaniifis Aadde Laliseen badhaasa kennaniifii jiru. Badhaasichatti aansuun ammoo naannoo Oromiyaa bakka adda addaa irraa kan dhufan bareedduuwwan gara waltajjiitti ba'uun dabareen isaanii gahe. Maarreegaa isaanis tokko lamaan gara fuulduraatti bahuudhaan bakka irraa dhufanii fi aadaa isaanii aadaa godinichaa beeksisanii jiru. Oromoon saba guddaa aadaa, seenaa, duudhaa, seeraa fi heera sirna ittiin bulmaata gadaa kalqatee addunyaa maratti kan beekamudha. Egaa sana keessaa har'a iddoo ta'een siin geessaa wayyaan akkanatti miidhagee kan hin mul'adhe uffata aanaa godina Boranaatiin. Boranni gaa waan mara qaba. Sirna gadaatiin illee beekamaadha. Gaareewwan gurguddoo illee ni qaba. Sana keessaa gaa simbirrootiin illee jiru leenca kuruphee sana keessatti argamu. Egaa eegiin kana siniin jedhee namoota na waliin turan siniin jedha kottaa Borana daawwadha kottaa Oromiyaa daawwadha. Kallattii lixaarratti Finfinneerraa kiiloomeetira 492 fagaattee kan jirtu hidda Daallee Maccaa torban Bunnoo godina Bunnoo Baddelleen sinitti himaa achiin sin geessechaadha. Egaa godinni Bunnoo Baddellee iddoowwan hawwata turizimii garaagaraa kanneen akka laga Didheessaa kanneen akka Fincaa'aa Daangaa Awwaaj
manneen simbiroolee garaagaraa kan ta'e lagni daawanaallee kan keenya paarkii abbaa dikoo paarkii hektaara 6,000 uffisee argamu gandoolee garaagaraa adda kutu maal kana qofa gaa godinni Bunnoo Beddellee hojiiwwan investimentii garaagaraatiif akkasumas qorannoo garaagaraatiif kan mijattu kan ooltudha jechaadha. Kottaa daawwadhaa invest godhaan siniin jedha. Godina Shawaa Bahaa jedhamuudhaan kan beekamudha. Godina kana keessatti magaalota hedduutu argama. Sanneen keessaa magaalli Bishooftuun ishiin tokkodha. Magaala kana keessatti haroowwan uumama 7 kan of keessatti qabattee kan jirtudha. Haroon namtolchee tokkos ishii keessatti argama. Kan biraallee iddoowwan hawwatama turizimii hedduu kanan akka gaarreewwan tullummaa lafa ishirratti qabatteerti. Kana malees turizimii keessa iddoon guddaa kan qabatu turistoota waan ta'eef isaan keessummeessuuf hoteelawwan 94, loojiiwwan 5, riizoortiiwwan 12 of keessatti hammatteerti. So kanaaf isin akkuma waltajjii kanarratti bareeddanii argamtanii kottaa Oromiyaa keenya waliin habarsiifnu hadaawwannu isiniin jenna. Naannoon koo akkuma isin argitanii Harargee Bahaarraan dhufe Harargee Bahaa jechuun kiiloomeetira 560 kan irraati fagaatu. Harargee jechuun egaa turizimii garaagaraa fi seenaawwan duudhaa garaagaraa hedduu of keessaa qabdi. Fakkeenyaaf kanneen akka holqa diimaa, kanneen akka holqa roobaa fi kanneen kana fakkaatan illee of keessaatii ni qabdi. Kottaa Harargee haa daawwannu, kottaa Oromiyaa haa daawwannu, kottaa seenaa turizimii Oromiyaa haa baruun jedha. Hedduu galatoomaa ulfaadha. Gibee gama siin ceesisa. Biyya mooticha guddaa Abbaa Jifaar. Egaan godinni Jimmaa hawwata turizimii garaagaraati kan isheen of keessaa qabdu. Kanneen keessaa tokko masaraa guddicha mootii Abbaa Jifaar. Akkasumas bakka hambaalee seenaa yookaan goda hambaa muuziyeemii magaala Jimmaa keessatti kan argamudha. Akkasumas fincaa'aa Saqaa, akkasumas fincaa'aa Maannaa hedduu dhagaa himee fixuuf yeroon na daangeessa. Kanaaf kanneen akka bosona Belleexaa aanaa Geeraa keessatti kan argamu daangaa hedduu uwwisee kan argamudha. Oromiyaa kottaa daawwadhaa hamisoomsinuun ergaa keenya waliin Oromiyaa hamisoomsinu galatoomaa horaa bulaa ulfaadha. Bareedduu godina addaa Oromiyaa kan taate Arsiin isin geeffadha. Arsiin egaa akkuma beekamu magaalaa gootota magaalaa addaati. Kan isheen ittiin gootaates ijoolleen ishee alaabaa keenya addunyaatti nuu beeksisuudhaan fiigichaan atleetiidhaan jechuudha. Egaa akkasumas immoo magaalaa addaati isheen magaalaa bareedduu magaalaa goototaati. Egaa kottaa daawwadhaa Oromiyaa addaa Itoophiyaa daawwannuun jedhaa waliin halalisnuun jedhaa galatoomaa ulfaadhaa. Godina Oromiyaa keessaati naannoo Shawaa Lixaa maddishuu sinitti himuuf yaala. Shawaa Lixa keessatti dhagaa sanqallee cirracha diimaa akkasumas immoo riqicha uumamaa kan ta'e gurraacha akkasumas isa qofa toon ta'aatiin bishaan ho'aallee biyya keenyaatti Oromiyaatti argama. Kottaati Oromiyaa daawwadhaa. Kottaa gara Itiyoophiyaan illee daawwadhaa. Affeerraa kooti waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Magaalaan Laga Xaafoo Laga Daadhii investimentii garaagaraatiif kan toltu Finfinnee irraa kiiloomeetira 21 qofaa kan fagaattu asuma ollaa Finfinneetti kan argamtu yoo taatu investimentiidhaaf kan toltu haalli qilleensaa jireenyaaf kan tolu kan nama hawwatu yoo ta'u kottaa nu biratti mandara jireenyaa riil isteetii ijaaruu yoo barbaadanii akkasumallee warshaalee garaagaraa yoo dhaabuu barbaadanii lafti keenyas garaan keenyas bal'aadha. Oromiyaa daawwadhaa biyya keenya Itoophiyaa daawwadhaa jedha baay'ee galatooma. Saatirraan kan ka'e jechuukooti. Oromiyaan bakka hawwata turizimii hedduu qabdi. Isa keessaa godina Shawaa Kaabaa san sinitti mamma tokko egaa gara godina Shawaa Kaabaa yoo dhuftan bakka hawwata turizimii shin qabdu keessaa lageen warshaa baay'ee qabdi. Egaa gara sana yoo dhuftan wanta baay'ee isinitti agarsiisuu dandeenya. Kottaa daawwadhaa isiniin jechuu barbaanna. Godinaalee Oromiyaa keessatti kan argaman keessaa tokko kan ta'e godina Baalee isinitti himuun barbaada. Uffanni aadaa koo akka agartanitti uffannaa godina Baaleeti. Hawwata turizimii keessatti
godina Baaleen baay'ee beekamtuudha. Isaan keessaa bosona Haranaa Bulluq, holqa Soofumar, dirree Sheek Huseen fi gaarreewwan Baalee isaan tokko. Kanaafuu hoggaa Oromiyaa dhuftanii daawwattan jaalala aadaa fi seera ummata Oromootiin isinii simannaa kottaa Oromiyaa kan koo kan keessan kan hundumaa keenya haa ilaallu haa daawwannu. Oromiyaa keessaa kan godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamteen dubbadha. Magaalaan Naqamtee hawwata turizimii hedduulee of keessaa ni qabdi. Kanneen akka Masara Kumsaa Morodaa, Godaambaa Wallaggaa, Haroo Soorgaa, Holqa Gadaa Giliddee kan jedhamullee aanaa Saasigaatti kan argamu ni jira. Kana keessaa muraasa xiqqoo ishee fudhadhee yoon isinii ibse Godaambaa Wallaggaa. Godaambaa Wallaggaa hawwata turizimii magaalaa Naqamteetti argamu keessaa isa tokkodha. Godaambaa Wallaggaa bara 1975 dhagaan bu'uuraa ishee kan dhaabate yommuu ta'u 1979 immoo ijaaramee kan xumuramedha jechuudha. Godaambaa Wallaggaa kuni boci isaa karaa fuulduraa waadhaan kan bocame qubee guddaa waa jechuun Wallaggaadha. Karaa boodaa immoo qubee guddaa maadhaan kan bocame yommuu ta'u maan immoo muuzeemii jechuudha. Godaambaa Wallaggaa kana keessatti hambaalee seenaa 1700 ol ta'antu argama. Egaa ergaan ani qabu isinii fi hambaalee seenaa Oromoo kan ta'an gootota Oromoo kanneen akka Onesmoos Nasiib, Masara Kumsaa Morodaa seeraan isaanii achi keessatti ni argamu. Akkasumas illee meeshaalee haadholiif abbooliin keenya dur itti fayyadamaa turan hundi isaallee achi keessatti ni argamu. Maarreegaa kottaatii daawwadhaa aadaa Oromoo kottaatii bara akkasumas illee aadaa fi duudhaa Oromoo addunyaa mara irratti haa calaqqisiisnu isiniin jedha. Oromiyaa bal'oo kottaa waliin haa daawwannu addunyaa mara irratti waliin haa calaqqisiisnu isiniin jedha. Waan na dhaggeeffataniif lammii koo horaa bulaa deebanaa. Mee ammas yaadaan gara godina Gujii isin geessaa. Egaa godinni Gujii kan beekamtu sirna gadaadhaani, warqeettiini, akkasumas immoo holqawwan garaagaraatiin beekamti. Egaa godinni Gujii gama diinagdeetiin illee sharafa alaa kan agarsiisaa jirtuu fi hawwata turizimiidhaaf haala hedduudhaan kan fayyadaa jirtudha. Egaa kottaa godina Gujii daawwadhaa. Gujiin badhaatuudha. Gama albuudaatiin illee shaakkisoof adoola deemtanii emeraaldiidhaan miidhagduu ni feetanii kottaa Gujii daawwadhaan isiniin jedha. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Akka idila addunyaatti magaalaa Itoophiyaa bakka buutee hundumaa bukkeetti maqaa dhaamtu giddugala Afrikaa kan taate daldala akka addunyaatti akka Afrikaatti tokkoffaa kan taate magaalaa keenya handhuura Finfinnee irratti argamtu. Handhuura Oromiyaa irratti argamtu magaalaa keenya Finfinneen isinii ibsa. Finfinnee jechuun qe'ee warra munaa tufaa qe'ee warra Finfinnee jechuun handhuura Oromiyaati. Finfinnee jechuun bakka seenaa Oromoon irratti duulee Oromoon irratti waa hedduu argedha. Finfinnee jechuun bakka sabaaf sablammoonni Itoophiyaa hundumtuu irratti wal ga'anidha. Finfinnee jechuun Oromoof qofaa osoo hin taane akka Afrikaatti iddootti hundi keenya wal geenyudha. Achi keessaatis seenaa gurguddaa akka Afrikaatti Afrikaan itti boontu irratti kan raawwatamedha. Fakkeenyaaf Adwaan warri gurraachi irratti mo'an Finfinnee keessaa adeemsa karaa yookiinis የአድዋ ስትሬት የሚባለው ማለት ነው። ያ ቦታም አለ። ከናፍዩ ፊንፊኔን ሃንዱራ ኦሮሚያቲ ፊንፊኔን ሂደኬኛ ገለቶማ akkasumas Oromiyaan iddoowwan hawwata turizimii hedduu of keessaa qabdi. Godinaalee 21 Oromiyaan qabdu keessaa kanan ibsa irratti gochuu barbaadu godina Qelleem Wallaggaa biyya magariituu kan taate Oromiyaan qabduudha. Godina Qelleem Wallaggaa keessatti maaltu argama? Mee waliin daawwannu yaadaan gada godina Qelleem Wallaggaatti isin erguun barbaada. Paarkii Dhaatii Walal aanaa Gaa'oo Qeebbee keessatti kan argamu akkasumas Tulluu Walal Yimaalagii Walalitti kan argamu akkasumas Fincaa'aa Qexoo daandii asfaaltii Finfinnee gara magaalaa Dambidolloo geessu bukkeetti argamudha. Akkasumas Fincaa'aa fi Fincaa'aa Meexxii kanneen akkasii holqa Mardaafoo
holqa guungumaa, bosona uumamaa garjeedha, bosona namtolchee, daanyee Gabree Mikaa'el kanneen akkasii achi keessatti argamu. Holqa kanneen akkasii achi keessatti argamu. Paarkiidhaatii walal keessatti bineensota akkamitti argama yoo jenne kanneen akka bineensota Oomaa Roobii, Oomaa Gafarsaa akkasumas bineensota allaattiiwwan garaagaraa keessatti argamu. Oosiftoota kan ta'aniif kan hin taane simbirroota halkanii gosa 162 bineensota akka addunyaatti maqaan argatiin jiran gosa 2tu keessatti argamu. Kottaa daawwadhaa isin simanna. Oromiyaa daawwadhaa, Itoophiyaas daawwadhaa. Akkasumas Oromiyaa daawwachaa addunyaatti beeksisuun isiniin jedha. Galatooma godina Qellem Wallaggaa. Godina Iluu Abbaa Booraa keessatti kan argamu bosona Yaayyoo fudhannee ilaaluu dandeenya. Bosonni Yaayyoo egaa uumamaan kan badhaatedha. Kana malees immoo biqiltuu bunaa uumamaan kan keessatti argamu jechuudha. Kun immoo adda ishee kan ishee taasisudha. Kana malees immoo fincaa'aa soor achi keessatti argama. Gootota garaagaraatu keessa jira. Kan akka Caalii Shoonnoo, Onesmoos Nasiib egaa Oromiyaan badhaatudha. Oromiyaan badhaatu bal'oodha. Oromiyaan waliin haa guddisnu jechuun barbaada. Galatooma. Lafa dhiiteen darbaa Wallagga Bahaa magaalaa Shaambuu yoo dhuftanii hora fincaa'aa daawwattanii biyya gootota hedduu biqilchite egaan qabeenyota kunuunsamuu qabnu hedduu of keessatti qabna. Ani kaayyoon koo inni guddaan qabeenya uumamaan sabni Oromoo qabu kana addunyaa irratti beeksisuu fi akkasumas akkaataa kamiin haalaan sabni kun akkamittiin akka itti fayyadamuu qabu irratti hojjechuun barbaada. Egaan Oromiyaan dachee jiituu uumamaan badhaatu saba guddaa saba jaallatamaadha. Egaan ati carra qabeessa yoo taate Oromiyaa keessatti dhalatta. Carra qabeessa yoo taate keessatti guddatta. Carra qabeessa yoo taate biyya keessatti dulloomanii saba koo saba guddaa isiniin jaalladhaa. Godina Harargee Lixaa bakka bu'eenii jechuudha. Harargee Lixaa akkuma beekamu qabeenyaalee namtolchee akkasumas uumamaa kanneen ta'an hedduu of keessaa kan qabdu yommuu ta'u fakkeenyaaf uumamaarraa yeroon isin eegalu kanneen akka gaara Asaboot, dhagaa Baabbillee fi kanneen kana fakkaatan akkasumallee Harargeen Lixaa bakka dhaloota artistii keenya artistii beekamaa Alii Birraa jechuudha. Galatooma. Uffata Gujiidha. Gujiin immoo godina Oromiyaa keessatti ishee tokkodha. Biyya bareedduu, biyya waa hundumaa kan qabdudha. Akkasumas immoo turizimii baay'ee kan qabdudha. Iddoo wallaalamu biyya bunaa akkasumas immoo buna qalaadhaan hin beektu. Sirna gadaan immoo iddoo guddaa kan qabdudha. Gujii jechuun waan dhaggeeffataniif galatooma. Iddoolee hawwata turizimii Oromiyaa addunyaa irratti beeksisuudhaaf asiin dhufe akka galmaan ga'u akka addunyaatti beeksisuun abdii guddaa qaba. Iddoolee hawwata Oromiyaa turizimii addunyaatti haa beeksifnu jedha. Akka Itoophiyaattis iddoolee hawwata turizimii baay'ee qabna jechuudha. Galatooma waan dhaggeeffataniif turtii gaarii isiniif haa ta'u. Godina Shawaa Kibba Lixaa godinaalee Oromiyaan qabdu keessaa ishee tokkodha. Iddoowwan hawwata turizimii ta'an mijatuu kan taate akkasumallee qabeenya Oromoo badhaatuu kan taatedha. Iddoowwan hawwata turizimii isheen qabdu keessaa haroo baay'ee miidhagduu kan taatee fi haalli teessuma ishee mijattuu kan taate haroo Wancii godina kana keessatti argamti. Akkasuma magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 117 fagaattee kan argamtu magaalaa Walisoo qabeenya uumamaa addaa miidhagduu qabdi. Iddoon hawwataa turizimii babbareedoon kunniin kan argamu magaalaa handhuura Finfinnee Oromiyaa kan taatee fi magaalaa siyaasaa Afrikaa kan taate akkasumas jabaannee yoo irratti hojjenne magaalaa turizimii Afrikaa kan ta'uu dandeettu magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 200 qofa fagaattee argamti. Kana mootuu Oromiyaan Oromoo qofa biratti hafuun qabdu jedha. Kana mootuu kan gochuu qabnu biyyoota ollaa keenya irraa eegallee
afaan isaan dubbatanii Tanzaaniyaa, Keenya, Ruwaanda, Ugaandaa, Burundi deemuudhaan afaan Afrikaa keessatti parsantii 70 dubbatamu afaan Kiswaahilii dubbachuudhaan karibu Oromiyaa jechuu ni danda'u qabna. Finally, I want Oromia to shine to the world. Uffadhee asitti argame wayyaa aadaa kamiseeti. Akkuma argitan wayyaan aadaa kamisee saadula jedhamuun uffadhee asitti argamee jira. Saadula jechuun qarree jechuudha. So hundumti keenya iyyuu aadaa qabnu, safuu qabnu, seenaa qabnu, duudhaa qabnu hundumatti fayyadamne Oromiyaadhaan haa beeksisnuun jechuu barbaada. Galatooma horaa bulaa. Qophiileen nama bohaarsan fi barsiisan hedduutu turan. Maarree egaa keessumoonni kabajaa waamamanis hedduutu turan. Tokko lama jedhee qophiin gara dhumaatti dhufe. Itti aansuunis bareedduu tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa kan baate beekamuun yeroon isaa hin ga'e. Maarree egaa bareedduu Miss Turizimii ta'uudhaan sadaffaa kan baate Maahiliit Daggafaa godina Baalee irraa. Akkasumas bareedduu Miss Turizimii ta'uudhaan lammaffaa kan baate Dirribee Mulgeetaa godina Qeellam Wallaggaa bakka bu'uudhaan. Dhuma irrattis tokkoffaa bahuudhaan bareedduu Miss Turizimii kan taate Aliimaa Abdushukur godina Arsii Lixaa irraa tokkoffaa bahuudhaan injifattee jirti. Warreen tokko hanga sadii bahaniif moodela intarnaashinaala kan taate moodel Biitaaniyaan kennaa kennameefii jirti. Qophichi haala ho'aa fi bareedaadhaan xumurame. Dhuma irrattis namoota qophicha irratti hirmaatanii fi hojii adda addaa qophicha irratti hojjetan dubbisnee jirra. Isaanis akkas jechuun yaada isaanii kennanii jiru. Maqaan kiyya dizaayinar Firdoosaa Yusuf nan jedhama. Baay'ee bareedee jira. Galatoomuu barbaaddu. Meegaa guyyaa irraa Miss Turizimiitudha kan inni gaggeeffamaa jiru. Gaheen as keessatti qabdu maali? Gaheen as keessatti qabu gizee duraa ijoollee godina adda addaa irraa dhuftee isaanii leenjisuu ture guyyaa 4 arrammoo daanyaadhaan. Daanyaa taateetu jechuudha. Mee hojiin kun akkanatti qophaa'uunsaa biyya keenyaaf bu'aa inni qabu maali jettee yaadda keessattuu ijoollee keenyaaf? Miss Turizimiin wanni godhamaa jiruuf wanni guddaan aadaa isaanii bakka turizimii madaarashaa isaanii hunda akka barsiisaniif. Maaliif turizim seekteriin akka Itoophiyaatti illee laaf gadi bu'aadha yogguu laaltu. Kanaafuu ijoolleen har'aan tana bakka tanatti muudnu ijoolleen tun addunyaarra deemteetiti waa'ee aadaa isaanii waa'ee bakka turizimii isaanii addunyaarra barsiisti jechuudha. Kanaaf faayidaa qaba ijoolleen tun har'aan tana asitti muuduu keenya. Baay'ee ati keessattuu kan intarnaashinaal dizaayinariidha. Mee gaheen dizaayinii kee amma maal hojjechaa jirta? Uffanni keenya maalirra gahee jira si jedhu gabaabsi. Ani dhugaadhaa intarnaashinaal dizaayinariidha. Kanaadattiin fudhadhee biyya adda addaa irrattis waa'uma dizaayinerii kanaan hojjedha. Har'aan tana amata 8 duratti gizee duraatiif kootiin tachiin Oromoodha takkan jirtu waan oriijinaal ta'e malee waan dizaayinii ta'e. Saniifiin ani aara xiqqii saniifiin deebi'ee Kanadatti fudhadhee dhufe amata 7 moo 8 dura yeroon ani waan akkanaa qopheessu bu'aa bahii guddaan irraan dabre ulee hedduun natti heddummaate har'a
har'a firii kiyya jechuun hin danda'a bakka kanatti arguu kiyya maaliif waan inni hawwu jira akka Kaanadaa irraa dhufeeti akka biyya adda addaa nama deemetti Ameerikaa, Yurooppaa, Afrikaa hunda keessa deemeetiin jira har'aan tana Oromoon huccuunis aadaanis African design jaanii warra Afrikaa keessa seenuudhaaf dirqama maaliif African design jaanii waan yoo agartan waan uummantaane hanga keenya kan geenye kanaafuu kuni amata 8 moo amata meeqa booda dhufe har'a huccuu teenya balleessitee akkana goote jaanii waa hedduu narra ga'e har'a ani akkanatti ilaaluudhaaf taa'ee irra daanyaa tahee ijoollee kana miidhagde dizaayinara adda addaa bahee tashii adda addaatiin namoo akkana bahu kiyyaaf baay'ee natti gammade kanaafuu Mrs. Turizimii Oromiyaadha wanni irreecha irratti waliif fidneef akka kiyyaatti irreechaan kanuma Oromoo qulli ta'uu hin jiru ka ta'uu qabu African Carnival ta'uu qabu. This Ethiopian Carnival osoo hin ta'in akka Afrikaatti maaliif ani Kanadaan jiraachuu ture African Carnival jaanii amatatti biyya adda addaa irraa dhufan. Kanaafuu kanas ka Oromoo kanas akkas godhuudhaaf yaaliin nama hedduu waan qabu jecha baay'ee natti tolee jira baay'ee na gammade baga geessan hunduma keessanuu galatooma. Baay'ee atilee hojii baay'ee hojjetteetta gara fuulduraattis baay'ee sirraa eegna yeroo gaarii sifa ta'u galatoomi. Galatoomi Soodaan Biraanuu. Baay'ee guyyaa ragaa Miss Turizimiidha kan gaggeeffamaa jiru gaheen as keessatti qabdu maali? Miss Turizimii guyyaa irraa gaggeeffamaa jiru akka Soodaan Piroomoshiniitu Turizimii Komishinii Oromiyaa wajjin taane kan sagantaa kana qopheessanidha. Waggaa tokkoof godinoota Oromiyaa hundumaa fi bulchiinsa magaalaa Oromiyaa hundumaa irratti hojjechaa turre bareedduu godinootaa filuu irratti bareedduu bulchiinsa magaalaa Oromiyaa filuu irratti amma immoo guyyaa xumurasaa kan godina Oromiyaa fi bulchiinsa magaalaa guyyaa sagantaa isaa xumuraadha. Qophiin kun qophaa'uun isaa bu'aa inni qabu maali jettee yaadda keessattuu biyya keenyaaf bu'aa maalii qaba? Kaayyoon sagantaa kanaa bareedina shamarree tokko baasuu qofaa utuu hin ta'in hawwata turizimii Oromiyaan qabdu shamarreen kunni akka isaan ambaasaddara godina isaanii ta'anii ambaasadaroota bulchiinsa magaalaa isaanii ta'anii akka isaan beeksisaniifidha. Godina hundumarraa kan warri dhufanii hawwata turizimii godinni isaanii aanaan isaanii amma aanaatti gadi bu'anii aanaan isaanii qabanii fidanii dhufaniiru. Har'a kan isa uummataaf dhiyeessu hawwata turizimii beeksisuudhaaf immoo karaa adda addaa fayyadamtaa karaa bareedaan fayyadamtaa karaa waanota adda addaa waan fayyadamtuuf kun immoo turizimii biyya keenyaa guddisuudhaaf Oromiyaa guddisuudhaaf Itoophiyaa guddisuudhaaf gahee guddaa qaba jedhee yaada. Baay'ee hojiin kun cimee akka itti fufuuf gaheen uummataa qabu maalidha jettee yaadda ergaa akkamii? Kuni kan gaheen hojiin waan akkasii Miss Turizimii waan akkasii akka inni itti fufuu fi gaheen uummataas ta'e kan mootummaa baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf uummanni wantoota akkasii gaafa maatiin ijoollee nu gargaaraniiru godinni bulchiinsa godinoota hundumtu nu gargaaraniiru kantiibaan magaalootii nu gargaaraniiru waan akkasirratti qindoomni kun amma naan jiru ta'ee sagantaan kun akkasiin milkaa'u ture. Kanaaf gaheen uummataaf gaheen bulchiinsa magaalotaatii fi keessumaa immoo sagantaan kun akka kanatti akka inni qophaa'uu fi turizimiin Komishinii Oromiyaa gahee guddaa taphate sagantaan kun sagantaa isaaniidha. Nuun yoo proses goonee wantoota adda addaa qindeessine iyyuu isaantu abbummaadhaanii sagantaa kana qopheesse. Hayyii hojii gaarii hojjechaa jirtu kanumaan itti fufaan jedha galatoomii sinis maqaa kee maqaan kiyya Zabiinaa Qaasiif jedhama. Hayyii guyyaa irraa Miss Turizimiitu yookaan bareedduu turizimiitu asitti gaggeeffamaa jira. Atillee akkanatti bareedduu turizimii fakkaattee dhuftee jirta. Anallee ana filatan jeetiin dhufee xiqqishoo gabaabduudha malee. Caammaa ol kaasii kophee dheertuu uffadheetiin mee anallee na laallatan jeetiin dhufee waan bareedaadha. Hayyee mee akkamitti ilaalaa jirta gaa namoonni baay'een nu dhufaa jiru hundumtu gaa qophiidhaaf yaa'aa jira. Qophii kana qophaa'uu isaatiif maaltu sitti dhaga'ame? Ani hedduu gammachuu hedduutu na dhaga'ame ni beektaa. Aadaan teenya gana hin argamne ni beektaa. Uffannaan keenya hin argamne ijoolleen teenyaas hin argamne qixuma san si dabalatee jechuu kiyya. Ijoollee babbareedu dhugaan siima bahanii waltajjii akkanaatti irratti argamuu danda'uu qaban. Carraa argame hundattuu Oromoon bal'aadha biyya kana keessatti si galee akkasumatti aadaan isaatis akkasumatti ilaalamu. Uffannaa keenya akkaataa nyaata keenya akkaataa wal fuudhaa fi heerumaatii jira. Saniif jecha kun immoo daranuu immoo kun cimuu qaba si galee waan akkanaa kanarratti karaa tokko osoo waliin filiin dhufnee hirmaachuu danda'uu qabna nuti hundi. Innaa waan keenya immoo jajjabeessuu qabna magaalaa Finfinnee keessatti keessaa ta'uu isaa bareedduun har'a filamtummoo har'a ana ta'uu hin dhabu. Hayyee bu'aan kun qabu maali jettee yaadda? Qophiin kun qophaa'uun isaa biyya
biyya keenyaaf ijoollee Oromoodhaaf bu'aa maalii qabatee yaada? Ijoollee teenyaaf carraa guddaa qaba. Ijoolleen teenya akka addunyaatti illee akka dorgomtu godhuu danda'a. Har'a filamteetuma qofa ho'i jaamiyaa fa'oo osoo hin ta'in fuula durarra dalagaa bareedaa akka isiin daleeduu fi akka Oromoo yaamsistu akka Oromiyaa akka Itoophiyaa akka yaamsistu abdii guddaan qaba. Kan ammoo akka ta'uuf uummanni Oromoo guutuun cinaa dhaabbachuu danda'u qaba. Wanni keenya ifeetuma dhaamuu hin qabu sii galee. Sani jecha ijoolleen teenya jajjabaachuu qabdi. Akka biyyattii kanatti immoo Finfinneen teenya eega jenneeti akka Oromootitti sii galee dhufneetuma keessa shubbisnee adda galuu qofa osoo hin ta'in sagantaaleen akkanaa gizee jiru qofa walitti itti dhufuu osoo hin ta'in asitti gallee hara diinagdeen hara hundaan wal jaaree Oromoon waan guddaa irra gahuu danda'u qaba. Kun immoo faayidaa qaba. Asitti dhufnee nuti aadaa keenya hin beekan Oromoo amma irra hedduu kunis ati Oromoodha sin jaan akkasii uffattee gizee deemtu Oromoo waan babbareedaa haa qabdutti warrummaa wajji jirru hin beeku. Addunyaan isa nu agartii dura warri nu bira jiru immoo dura nu beekuu qaba. Saniif jecha wal barachuu qabna sabaa fi sablammoota wajjin Oromoon akkam akka ta'e immoo daranuu hubachiisa. Waan gaariidha irreecha dhufutti immoo kana daranii ta'eena. Waan bareedan itti fufuu qaban jaa. Ergaa guddaadha kan nu dabarsite. Siinillee baay'ee itti bareedee jira. Galatoomi. Walumaa galatti qophiin guyyaa har'aa kana fakkaata ture. Qophicha qopheessuudhaan isin biraan gahaa kan hin ture ani Salaam Salamoon akkasumas ogeessa kaameraa keenyaa Teediroos Makuriyaa fi Teediroos Kormee waliin ta'uudhaan qophicha isin biraan geenyeerra. Torbee qophii biraatiin walitti deebinaa hagasittuu nagaan tura.